Karaa goonu kana keessatti namatti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Itti aansuudhaani akkuma mata dureen dasharameenaanis argitanii ammas itti akeeke kanatti, yeroo rakkoon heddummaatu keessatti, yeroo gurbaan bareechee jabaatee ulfaatee, amma silaarra silaayyuu gurbaa keessa jira tureera. Gurbaan eega uumame, keessummummaan eega uumame danateera, zamanni isaadhaa dheerateera. Gizee gizeedhaan immoo jabaachuudha danda'a. Bakka bakkaan, gizee gizeedhaan amma silaarra qad yashtaddu wa yastahkim, akka yeroo darbeerra amma irra jabaachuu danda'a. Bakka tokkorraa immoo bakka tokkotti irra jabaachuu danda'a. Yeroo kanaa kana طالب العلم السلفي، الداعية السلفي akkam ta'uu qaba? Maaltu sarraa eegamaa yeroo gurbaan jabaatu keessatti? Gurbaa siluma jiru san gaafa inni irra jabaatee jedhe akkam ta'uu qaba yeroo mokkoroon itti ulfaatu, mokkoroon itti haaromu, mihnaan adda kun adda addaa yeroo itti haaromu akkam ta'uu Rabbi nurraa barbaada? Qur'aanarraa, hadiisa Rasuula Rabbii irraa sallallahu alaihi wasallam akka marrajaatti, وكذلك من آثار السلف الصالح رضوان الله عليهم، kana irraa tuttuquudhaanii, irraa kaasuudhaanii, qabxii tokko tokko irraa darbine gizee gabaabaa waliin turru keessatti waan kanaati bi'idhnillahi ta'ala wanti irraa haasofnu. Awwala irratti Rabbiin ol ta'e jalla jalaaluhu Qur'aana isaa keessatti يقول تعالى: فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين. آية كان كيستي كما يقول أهل التفسير وعلماؤها، كما يقول علماء التفسير رحمهم الله تعالى، Rabbiin warra kanaan duraa warra dhabamsiise sana yeroo isaan irraa dubbatu, dubbatee dubbatee akka itti isaan dhabamsiise, jal'ina jaraarraayis dubbatee, akka immoo balaa adda addaatiin lafarraa isaan dhabamsiises xarages dubbatee kee, Rabbiin maa ta'uu dhaban jarri sila jedha. Isaan keessatti ummata amma an halake kana dhabamsiise kana keessa maa dhabamee jechuu, haala alaa wajhi tawbiikhi wa ta'ajjub, dheekkamsuu, haala dheekkamsuun keessa jiruun nama dhiba dubbiin jaraa jechuu haala agarsiisu Rabbiin irraa dubbatee, maa dhabame sila jara keessa ummanni aqlii qabu, ummanni waa adda baafatu, haftuun khayrii maa jara keessa dhabamee? Warri ajaa lafa keessatti heddummaatee deemu, olaantummaa zulmii, bagyii, fasaada, munkaraata adda addaa lafa qabee deemu kana namni irraa nama eegu, irraa nama dhowwu maa dhabamee hin turre jara keessa? Sababaa kanaatiif balaan jara argate kun, wanti jarri lafarraa xaragamaneefis, wanti balaatti buuseefi isa kana. Nama gaariitu, nama aqlii qabu, ajaa gaarii nama adda baasee ajaarraa nama dhowwee jedhutu hin jiru, nama yartuu wahii mele jedha Rabbi. Warra yartuu kanatu zamanuma kam keessattuu jara sana Rabbiin diinii nassara. Duris Rabbii yeroo jara sanarraa dubbatu, illaa qaliilan mimman anjaynaa minhum. Ummatuma yartuudha warri Rabbiin ittiin fayyadee Rabbi najaa isaan baasee jedhe, ummata yartuu malee ummanni kaan akka namni beekee ka'e yoo salphate salphatu jechuudhaaf, ummata kam keessayyuu Rabbiin umma ta'e wahii kan nuuraan deemanu, qajeelumaan warra deemanu hunduma keessayyuu kaa'eera. Hattaa taquuma hujjatullaahi fi ardi wa alaa kulli ahad, akka namni hundinuu ilaa haqni akkana jechuu ilaalee akka adda baafatuudhaaf. Lafa kanarratti Rabbiin waan ammasii hin dhiisaa. Jara kana malee warri kaan hedduun isaanii ittaba'a alladhiina zalamuu maa utrifuu fii. Qananii isaanii kennameef silxaana adda addaa qabanu san dhiisuun nutti hin tolu jedhanee dhiima batanee tumaa wa mujrimiin. Mujrima ta'anee jennaan sababaa kanaatiif qixaaxiin Rabbii isaa argatee. Yaa ummata kee, ummata Nabi Muhammad, isiin akkas ta'uu hin qabdanu, akka warra san hedduun keessan warra jal'ate ta'uu hin qabdanu, akkuma jiruun jal'achuun isinirraa hin malu. Ummanni gaggaariin sunnaa qabattee gurbaadhuma qabdu kanaa wajjiniin dhiibamaatuma rakkataatuma ummanni haqa qabatanee wayuslihuuna maa afsada annaas wayanhawna anil fasaadi fil ard, ummanni akkanaa kun jiraachuu qaba jechuu Rabbi ummata Nabi Muhammad itti maaraa jedha al-Imaamu Sa'di rahimahullahu ta'ala. Aayaa kana warra kanaan duraarraa yeroo nutti himu Rabbi, nuti immoo akkam ta'uu qabna ummanni Muhammad? حث الله في هذه الأمة أن يكون فيهم بقايا مصلحون لما أفسد الناس. Akka kana ta'uu qabdani jechuu nu barsiisaara Rabbiin aayaatii kana keessatti. Ummata kana kaasuudha. Kana ajajuutu keessa jira. Namni gaggaariin funaantaa hundarraa walitti qabee akka hadiisaa Nabii Rabbi irraa odeeffamsatti akka himsan kanarraayis, qabiilaa kanarraayis, ganda kanarraayis uummanni walitti tokko tokkeen waan lafa Rabbii kanatti uummanni badii hojjetaa jiru, balleessaa jiru kana kan ofii tolanee nama biraatis tolchanee uummanni argamu jiraatuu qabaa, kan diinii ofii ciniinanee qaban jechuutu aayaa kana keessa ummata kana kanarratti kaasuutu keessa jira. Kana Rabbi nu barsiisaa jira yeroo jara sana akkanatti irraa bifa dinqisiif, bifa dheekkamsaatiin, alaa wajhi tawbiikh wadham watta'ajjub, akkamitti akka kana ta'a jedhee Rabbi yeroo irraa dubbatu, isin immoo kana ta'uu qabdani jechuu keessatti Rabbi barsiisaa jira. بقايا مصلحون لما أفسد الناس قائمون بدين الله يدعون من ضل إلى الهدى ويصبرون منهم على الأذى ويبصرونه إلى العمى. Jal'atti jirurraa kottuu addeebii jedhee ummanni karaa haqaatti waamanu isin keessa jiraachuu qaba. Mokroon akkamillee woo argame wanti isaanirraa malu obsuudha. Rakkoon kamtu nu wooge, amma rakkoon natti bu'ee jira, miliquun qaba, kufuun qaba eddeetti. Nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam xaa'ifaa mansuuraa yeroo irraa dubbatan, xaa'ifatun mansuura laa yadurruhum man khafahum walaa man khadhal, khilaaful khaadil walaa khilaaful munaawi mukhalif. Namni silumayyuu bakka jirus miidhaa irraan ga'uu hin danda'u. Namni waliin jiraatee kee laafes yookaan kaallafes, biraa rafes, biraa dadhabes, kun yookaan miidhaan tokko irra ga'ennaan biraa laafee yookaan deemaa dhaqee biraa kufee woo jedhe, kan biraa itti fufuu qaba malee, sabaruu qaba malee, ayi bakka na biraa gariin laafeera, ayi adaan natti jabaateera, mala wayii barbaaddachuun qaba. Bifa akkanaatiin ummata deemutu hin taane, ummata mokkoroo isinitti argamu lee baadhattanee obsaan wanti kamtinuu, wanti itti gaggahamu, wanti gaggaariin lafa kana irratti argame hundinuu booddee obsaati. Booddee liqimsanii ciniinnatanii barfataneeyyi wanti mimmi'aan, wanti gaarii Rabbi duniyaa keessattuu akka nuu kaa'e hundumtuu hiddamee dama bareedaa nyaachuu ta'e. Dama bareedaa nyaachuu sana ilaalaa qabu barfatame. Duniyaan itti muka sana itti taa'amee munna'amee fi bakka meeqa seenamee kan itti gahamudha. Wanti hundinuyyuu Rabbiin akka fakkeenya fudhannuuf. Amma ta'e woobsa malee asumaan asiin bahuu, asiin bahuu, boqodhuu, ati gara daddabadhuu. Jedhanii akkasiin deemnaan hojii warra Rabbiin arrabsee komatee maa akkana ta'an si jarri jedhe kanaaniyyuu wal fakkaata. Akkana hin taane jechuudha Rabbiin nu barsiisaa jira. Laa budda min baqiyyar biruun ala adhaa. Mokkoroo dhufu irratti ummata sababu ta'uu qabdanii, yeroo islaaha gootan, waan namni balleesse yeroo sirreessitan, mokkoroon qaqqabuun oolu, rakkoon dhufuun oolu. Al-gurbaa antum warra gurbaati. Bakka kanatti wanti isinirraa eegamu sabru alal adhaa. Ummata jaamee dhama'ee boojuu gale immoo obsaan fi karaa haqaatti akka jarri as bahan, jaamina sana keessaa, bakka hojii amanee jiran sana keessaa akka jarri as bahanuuf hojjechuu. Isa kana irratti Rabbiin ajajaa jira. Ma'anaan aayattii kanaa kana: wa haadhihi alhaalatu a'laa haalatin yarghabu fiiha arraagibuun. Haalli isiin kun haala irra gararree namni itti gahuudhaaf deemu, namni waa jannata kajeelu, namni jannata kajeelu, sadarkaa gararraa namni kajeelu irra caalaan waan namni qabu irra caalaa waan namni kajeeluu qabu eddeenaa. Gurbaan diinii keessatti gariiba ta'anii ka'anii yeroo mokkoroon namatti jabaatee jedhu, Nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo hadiisa keessatti nutti dubbatan, kalqaabidi ala aljamr, almutamassiku bidiinihi kalqaabidi ala aljamr. Zaman akkasiitu dhufaa dhufee ture, amma immoo guyyaa guyyaadhaan yastahkim, bareechee itti gadi jabaata, hin ulfaata. Jabaataa buluu malee, dukkanaa buluu malee jammareera ulfeenyi isaadhaa. Namni diinii ofii qabatee itti jabaatee, yeroo mokkoroo, yeroo gurbaan keessatti itti jajjabaatu qabatee itti hafuun kun ciniinnatee kalqaabidi ala aljamri jedhanii Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam wasfii jabaadhaan wassafanee ka'aneeti. Ajrii jara kanaa yeroo dubbannu ajrii guddaadhaan isaan dubbata Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Warra hojii kana qabu ajri 50 min as-sahaaba. Namni hedduuni sahaabaa yeroo siiraa isaanii dhagahu, manaaqiba isaanii yeroo dhagahu, waa'ee isaaniirraa yeroo dubbatamu, akka isaaniitu hin ta'e namni jedhee hawwu hedduudha. فبين يديك أنت أيها الغريب هذا العمل العظيم. Isa kanaaf Sa'di rahimahullahu ta'ala wanti isaan irra caalaan namni bakki inni gahuu hawwu inni irra guddaan isa kanaa. Baqiyyata khayr Rabbi nama godhe, yeroo mokkoroo nyaatu keessatti xiqqoo boqodhuutu hin jenne, adaan jabaatteetti loo'uutu hin jenne, maslahaa wayii barbaadadhuutu hin jenne, tun kanatti wama hunda maslahaadhaan bira darbuutu ta'e. Imaamu Ahmad rahimahullahu ta'ala ayna kaan min hadhihi almasaalih almawhuuma, wama rakkoo namatti argame hundaaf fedhii ofii guuttachuudhaaf, bakkuma hundatti adaa bira dabarfachuudhaaf, wama wamaan lo'anee bira dabarfachuu ta'eeti. فأين كان عنها الإمام أحمد؟ وأين كان قبله أيضا الدعاة الأنبياء والرسل عليهم سلام الله؟ أئمان دعاتني مكرومي أرقاترا إلى آخرهم شيخ الإسلام ابن تيمية، فمن بعده ابن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Warri kun hundi mala isaarra namni baafatu kan tooftaa isaa addisii adda ba'u kan mokkoroo namatti argamu keessatti dubbii itti karaa ittiin loo'anu barbaaddatanu kana keessatti, limaadhaa lam yasbiquunaa ilay? Warri gaggaariin aqlii qabu, raagiboonni, warri jannata sadarkaa gaarii argachuu barbaadu, bakki inni hawwu, wanti inni ta'uu hawwu inni irra guddaan akka jara kanaa, warra Rabbiin maa isin keessa dhabame jedhee Rabbiin dheekkamu kana, akka sana ta'uudha hawwaa, ajrii gurguddaa achi keessa jiruuf. Hedduun namaa akkuma amma isinii dubbadhe maasan ajrii sadarkaa sahaabaan Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam irra turanii fi manaaqiba isaanii, waan jarri dabalaa turan, diinii kanaaf ta'aa turan yeroo itti dubbatamu, etuun jaruma ijaan arge, etuun qaqqabadhee jiraadhe gaafa sana. Hawwiin nama danuu isa kana. Hawwii isa kanaa yenna hawwitu isa kana of fuulduree kaa'uu qabda. Ajrii kanaatu zamana gariibummaan sitti jiru keessatti ajriin kan kee ajrii guddaa akkanaati ulfeenya gizee sanaatiif. Taabiin isaa jabaa waan ta'eef akka nama giimii harka keessa ganaa keessa kaawwatee jiruuti jedhanii waan nabiyyiin rabbi dubbatanidha sallallahu alaihi wasallam. Isa kana ajrii isaa guddisanii irraa dubbatan sallallahu alaihi wasallam. Namni hawwii isaas akkasii ta'e har'a kunoo isa kanatu fuuldura isaa jira. Meendaa guddaa akkanaatu isa fuuldura jira. Isa kanaaf caalaan sadarkaa ilmi namaatti qaqqabuudhaaf hawwu isa kana wanti Sheekh Abdurrahman Sa'di rahimahullahu ta'ala tafsiira aayattii kanaatii keessatti wanti isaan kana jedhanuufi isa kanaaf meendaa isaatu guddaadha waan ta'ennaan. Wal ajru ala qadri nasab akka ta'abii jaraatiin cinqii jarri almuqaasaat allati al'adhaab wal adha allati naaluuha amma giimii harka namaarra kaa'ametti fakkeessaneeti akki jarri cinqii fi mokkoroo qammasaaranu yeroo haala sana ibsanu nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam wasafu bi'a'zam wasf jarri keessa jiran sana haala jabaadhaan himee keetii meendaan jaraatis immoo guddaadha bifa sana irraa dubbate nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam. وفي الحديث عند مسلم عن أبي هريرة وابن عمر رضي الله عنهما رسول ربي صلى الله عليه وسلم مال جل جل أبي هريرة رضي الله عنهم بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما غريبا فطوبى للغرباء. Yeroo gurbaa isliminnaan islaamul haqiiqii gaafa jammaru isliminnaan akka nabi Muhammad ittiin dhufan sanatti saafiyan qulluu ta'ee gaafa dhufu sana gariiba ture. Alwaahidu ba'da alwaahid dhufanii asallamaa turan. Gama sirraa, gama kanarraa, qabiilaa akkasiirraa, ganda akkasiirraa akkasitti wal fuffunaanameeti isliminnaan boodarra jabaatee fantasa sadarkaa guddaarra qaqqabe achi kee immoo nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam wasayacuudu gariiban kamaa wasayacuudu kamaa bada'a gariiba Akkuma gaafa duraa gariiba ta'ee eegale san ammas etuu nyaatu, etuu gadi qannasu, etuu hidhatu, balaanis heddummaachuu wajjiniin rakkoonis heddummachuudhaan wal biratti akkuma durii sanatti bi'aa akkana jechuun jedha al-Imaam al-Awzaa'i rahimahullahu ta'ala. Ma'anaan isaa amaa innahu maa yadhhabu al-islaam isliminnaadhuma tukka jiruun buqqifamee lafarraa kaasinitti hin fakkaatin jedha ma'anaan hadiisa kanaa. Nabiyyi yeroo akkana jedhanu isliminnaasa qulqulluu al-islaamu saafii ولكن يذهب أهل السنة حتى ما يبقى في البلد منهم إلا رجل واحد. Ma'anaan inni itti barbaadame gariiba ta'a isliminnaan deebi'e jechuun Isliminnaan maqaan akkanatti isliminnaa jedhamee jiru kun hin ka'aa miti. Akkasitti hin fahaminaa. Ma'anaan hadiisaa akkasii miti. Ma'anaan isaa warra ahla sunnaat warri bida'aa lafa qabanii jennaan warri silxaana barbaadan warri duniyaa barbaadan abnaa'u duniyaa warri kun heddummina isaaniitiin lafti qabamee olaantummaa kan jaraa ta'e warri ahla sunnaa immoo ahlu sunnaa as-safiyyuun bakka jiran jiran keessatti nam tokko tokko ganda keessa ganda tokko keessa nam tokko nam lama nama sadi akkas ta'eeti isliminnaan deebi'ee gariiba ta'aa dhiibbaa warra ahlul ahwaa'ii waddalaal wa ahlul bidaa itti jabaatee cunqurfamanee xinneeffatamanee akka san ta'uuf deema jechuudha mala isliminnaadhumatu lafarraa haqamaa jedha Al-Awzaa'i rahimahullahu ta'ala. Nabiyyiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo kana akkam akka ta'uu qabnu nutti malee maaltu irraa eegama? Gariibummaa kana dhiisee tanaan namaa wal makachuun qaba, fakkeessuun qaba jechuutu hin taane gariibummaa keessa na baadhadhu. Meendaan kan kee guddaadha yaa guddina meendaa jaraa jedhee Nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Faqaala faxuubaa lilghurabaa, jarri sun meendaan jarri qaban waan guddaa wahiitii jechuudhaan Nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam itti akeekan. Fayaa li fawzihim, waan jabaadha Rabbiin biraa qabanii warri sun, waan gaggaarii, kabajaa, waan guddaa Rabbiin biraa qabanii jedhanii Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Gaafa gurbaan sitti argamee jedhe, sabati gadi dhaabadhu, ciniiniitii qabi. حديث عرباط كيست رسول ربي صلى الله عليه وسلم، كما يقول أهل التفسير الشراح رحمه الله تعالى، wanti Nabiyyiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam addu alaiha binnawaajiz wanti isaan jedhaniif sallallahu alaihi wasallam, hattaa laa yakuuna nahshan idhaa akhadahu bimuqaddimati al-asnaan, woo ilkaan fuulduree kanaan ciniinee jedhe irraa cuffatee bahuu akka hin taaneef, ittafee ciniinee, ittafee itti ilaalatee woo ka'e ilkaan hundi wajjiniin haa ka'u malee, ilkaan fuulduree kanaan qabuurra isa kaaniin qabaa jechuun sallallahu alaihi wasallam hadiisa Irbaad keessatti. Kanaaf nama gurbaan itti jiru, warri ahla sunnaa warra gurbaan itti jiru, humul ghurabaa fi hada al-asr, warra ahla sunnaatitti barbaadamaara warra ghurabaa. Warra ghurabaa ammoo akka jarri ta'uu qaban, nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam raghabahum fi tamassuk, yeroo kana keessatti aan gariibummaa narraan barbaachisu, akka biyyaa ta'uun qabaa jechuu dhiisaneet. ففي بعض طرق الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم ورواياته، yeroo mee warra ghurabaa kana mee akkaataa jaraa nu himi, sifaata jaraa maal fakkaatu jari, sifhum lana, bayyin jallihim lana yaa rasuulallah isa jedhuun gaafii yeroo nabiyyi Rabbii gaafatan sallallahu alaihi wasallam, ergamaan wasafahum bi awsaaf, akka kana ta'amuu qaba jechuudhaaf nu ibsaara rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Yeroo muddaa keessa, zamana amma keessa jiru kana keessatti, hiina istahkamat al-ghurba, yeroo gurbaan bareechitee ulfaattee gadi qabdee jabaatte kana keessatti, warri ahlu sunnaa dhiibbaan itti jabaatu, miidhaan adda addaa irra ga'u, al-mihan wal fitan, alfitan bi'anwaa'ihaa wa asnaafihaa, kallattii adda addaatiin rakkoon adda addaa yeroo ta'u maal gochuu qabanuuf rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam jallaa sifaatihim ووصفهم بأبين الصفات، فقال: الذين يصلحون عند فساد الناس. Yeroo namni karaarraa ba'ee, ilmaan addunyaa ta'e, inni kaan silxaana barbaadaaf akka ta'e ta'e, inni kaan fitnaa adda addaatiin liqinfamee akka ta'e gaafa namni ta'e jedhe, ofii isaatii tolee warra argamu. وفي رواية: الذين يصلحون إذا فسد الناس، وفي رواية أخرى: الذين يصلحون ما أفسد الناس من بعد من سنتي. Waan inni ittiin dhufe ummata balleesse kana maa akkana gootane jedhanii ofii sirrii ta'anii of sirreessanii ka'anii kanatu namarraa eegama jechuudha. Wanti ta'uu qabu an nusliha anfusanaa, sifata isaanii yeroo nutti himan rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam akka ta'uu qabnaadhaaf. أن نصلح أنفسنا عند الفساد وأن نصلح ما أفسد الناس أيضا. دبر فنمو مصلحين، الذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين. Sadarkaa sagararraadha musliha qabatuun, tolchuu tachi deemuun. Nama jallate gaafa bakka kana dhufamee jedhe rakkoon adda addaa namarra ga'uu danda'a. Danda'a miti, waaqi haada. Wama argamaadha, wama ta'aa dhufe. Bakka kanatti dirqamni huwa sabru wattamassuku kamaa hatha alayhi nabiyyu sallallahu alayhi wasallam. Akkuma nabiyyiin Rabbii sawaaba isaa gurguddaa naan itti nu kakaasan kanatti, yeroo sana wanti nurraa eegamu jabaachuu, qabachuu, ciniinanee, kamaa jaa fi hadiis almutamassiku bidiinihi kalqaabidi ala aljamri jechuudhaan akka nabiyyi Rabbii himan sanatti akkas ta'anii argamuudha. Qabatanii ciniinanee. وفي الرواية الأخرى أيضا طوبى للغرباء الذين يتمسكون بالكتاب حين يترك ويعملون بالسنة حين تطفأ. وهذه أيضا من صفاتهم التي بينها النبي صلى الله عليه وسلم. Akkana faa ta'ani jarri gaafa sunnaan dhaamfamtee jette isiitti hojjechuu, kitaaba qabachuu. وكذلك في رواية أخرى قال فيه صلى الله عليه وسلم في وصفهم: ناس صالحون قليل في ناس سوء كثير، كثير من يعصيه أكثر منهم. Warri isaanii bulu, namni nasiihaa isaanii bahu tuudha irra guddeessi namaa isaan jibbaa, arguun jaallatu, argaa isaaniin jaallatu. Man yubghiduhum aktharu mimman yuhibbuhum, nama isaan jibbutu irra hedduudha. Sifaanni jaraa akkana jedhanii Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam yartuu ta'uu jaraatiin isaan himane, jibbamaa ta'uu jaraatiin Nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam, xinneeffatamaa namaa ta'uu jaraatiin himane Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam. ثم كذلك ذكر لنا صلى الله عليه وسلم أنهم صالحون في أنفسهم، ويتعدى هذا أيضا إلى غيرهم. صلاحين جرا أوف بشارة قبابة تنتان يسعون في إصلاح غيرهم، nama biraatis tarkaanfatanii akka nama biraatis sirreessanuuf warra socho'anuu jedhee Nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam حديثوان كان، وفي كذلك رواياته وطرقه التي وردت عنه صلى الله عليه وسلم isaanii bifa kana irraa dubbate Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. والمراد بها هم أهل السنة. Kanaafuu ulamaa'onni isa kana beekaneeti Awzaa'iin akkama jenne dabarsine san dubbatanii رحمه الله تعالى وغيره من أهل العلم خصوا هذا بأهل السنة. Gurbaan namni itti jiru warra أهل السنة ta'uu isaa beekaneeti irraa dubbatan. فهذا يونس بن عبيد رحمه الله تعالى يقول: ليس شيء أغرب من السنة وأغرب منها من يعرفها. وسفيان رحمه الله تعالى وهو الثوري يقول: استوصوا بأهل السنة خيرا فإنهم غرباء. والحسن البصري رحمه الله تعالى يقول: المؤمن في الدنيا كالغريب، لا يجزع من ذلها ولا ينافس في عزها، للناس حال وله حال، الناس منه في راحة وهو من نفسه في تعب. Mu'minni dhugumaadhaan sunnaa qabatee isliminnaa saafiidhaan warri jiru, warri ahla sunnaa, gariibummaa namni qabu jaaraa jechuu isaatiif bifa kanatti warra ahla sunnaa adda baasanii dubbatan salafni rahimahumullahu ta'ala. Hasan al-Basriinis rahimahullahu ta'ala yeroo irraa dubbatu, warri kuni gariiba, nama biyya gadhiisee gadatti galu, maatiis kan hin qabne, kan bobba'eetuma gariiba ta'ee deemu akka kanaa, laa yajza'u min dhullihaa walaa yunaafisu fi izzihaa, xinneenya itti argamu giroo irraa hin qabu, haajaa irraa hin qabu, dantaa irraa hin qabu. Yoo xinneenyi wayii itti argame silaayyuu ni gariiba, ganda hin qabu, biyya hin qabu. Eessatti fe'ataaran? Amma fe'atee meeshaa isaa guurratee qopheeffatee gandattii itti galu sanatti galuudhaaf qophaa'uu malee, maaltu kana ta'e, maaliifan xinnaadhe, maaliifan kabajaa dhabe, inni kun ittiin dhagahamu, arraffamee, xinneeffamee, salphifamee, inni kun oma tokko miti isa. لماذا؟ لأنه غريب، hin fe'ataaran, bakka itti galuu deemaa jiru. Jannata Rabbitti fe'ataara, waan mu'mina ta'e achiif qophaahaara. Karaa kana irratti mokkoroo tokko tokko itti argamu, xinneessa adda addaa, arraba adda addaa, waan akkanaa kana irraa sabirii dhabee, obsa dhabee, qalbiin isaa san gubatu, san waadamu giroo ittiin qabu wanti barbaade ta'e. ولا ينافس كذلك في عزها، yeroo أبناء الدنيا ينافسون فيها وفي كراسيها، silxaana siitii waan adda addaa irratti yeroo jarri wal dorgomanus isa sana keessas hin jirun. للناس حال وله حال، kan saawwan inni amma fe'ateetuma ganda itti fe'achuu qabu, gariibummaa keessaa akka itti bahu malee, Rabbi isaatiin wal gahee bakka waxshaatti هي الجنة ولقي الله جل وعلا. Kana malee. Waan biraa asirratti ta'u tokko sababaa inni qabatee jiruuf akkuma gariib akkasiiti. رحمه الله تعالى هذا الحسن رحمه الله تعالى. وشيخ الإسلام ابن القيم رحمه الله تعالى آيتي فلولا كان من القرون من قبلكم بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منه، آياتي كان warra gariiba diinii keessatti dhiibamaa ta'ane, qobaa hambifamane, hundaa itti duulame warra jedhe irratti ragaa yeroo inni godhatu, Sheekul Islaam rahimahullahu ta'ala Ibnul Qayyim maalirraa jedha? Aayaa kana ragaa godhachuu isaadha daliilun alaa rusuukhihi fi ilmi wa fahmi al-Qur'aan. Qur'aanni barechee isaa galuu isaarraa, qoomeen isaa barechee gadi uree barechee ilmiitti qaqqabuurraayyi, gadi uree barechee ilmii guddaa qabaachuu isaarraayyi aayaa kana warra ghurabaa irratti dallaluu isiitiif fidate. Aayaan kun aayaa warra sanaati. Uluu baqiyyatin yanhawna anil fasaadi fil ardi warri Rabbi jedhee warra kanaan duraarraa nutti dubbatee, isinis namni gaggaariin, gariibonni, warri dhiibamaatuma ajaarraa nama dhowwan, dhiibamaatuma sunnaa ciniinnatanee qaban qabatan jiraatuu qaban, yoo akkas hin taane balaatuu ta'a. Aayaa si jettu kana ghurabaa'ota warra zamana kanaatiif aayaa kana yeroo ragaa Naam, addaan jette natti fakkaata. Amma deebi'eera miti yaa Sheekh Usaama Izzaddiin? Naam. Deebi'eera. Naam. Ghurabaa'ota jechuun immoo warri rahimahullahu ta'ala ghurabaa'ota jedhee warri Rabbiin akkasitti irraa dubbatee aayaa kana keessatti aayaan kun jara laallatti jedhee Sheikhul Islaam Al-Harawi rahimahullahu ta'ala kuni warra nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam jara arguudhaan hawwa, warra nabiyyi Rabbii jedhan jedha sallallahu alaihi wasallam. Xiqqummaa yaraatiif yartuu waan jarri nama keessatti ta'aneef, ummata heddummina hin qabne waan ta'aneef, darbanii argamanii waan ta'eefiyyi, nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam jara sana etuun ijaan arge, etuun qaqqabadhee jara arge jechuu warra hawwamane. Jarri suni nabiyyi Rabbi akkas isaan warra hawweedha. Jarri sadarkaan jaraa waa lafaa wayii isinitti hin fakkaatin jechuu ibsuu keessatti maal jedha rahimahullahu ta'ala? فهؤلاء هم الغرباء الممدوحون المغبوطون. Nabiyyi Rabbiitu yoo isaan argadhe, qaqqabadhe jedhanii, nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ofii isaaniitii beeku ummee alayhi salaatu wassalaam. فإن أكثر الناس على غير هذه الصفات. Sifata kana namni hedduun hin qabu. Irra guddeessi namaa namumaan wal fakkaatanii waluma keessa yaa'u, jireenyuma gammachuudhaa fi wal kabajaneetuma, hundumaanuu wal kabajaneetuma, wal ulfeeffataneetuma, walaa'ima adda addaatti wal waamaneetuma, wajjiniin shaqaleetuma jiraachuutti qalbiin namaa gorti. Gammachuun ilma namaa isa kana keessa jira. Laakiin ahlu sunnah yatamayyazuuna an ahli al-ahwaa'i wal bid'a fahum ghurabaa والداعون إلى الله الصابرون على أذى المخالفين هم أشد هؤلاء غربة، ولكن هؤلاء هم أهل الله حقا، فلا وإنما غربتهم بين الأكثرين الذين قال الله فيهم عز وجل: وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله. Rabbiin gariibummaan jaraa irra guddees Rabbiin biratti jarri kun siichi bakka guddaa Rabbi isaan kaa'uudhaaf deema. Aljanna yantadhiruuna aljanna. Gurbaan jaraanis baakamitti jarri ahli Rabbiiti waan ta'e jennaan, yu'nisuhumullahu wahshatahum. Mukuutti jiru kana Rabbitu mukuu isaan baasa. Mukuu akkasiin qabanu jarri. Gariiba gaafa isaan jedhamu maaltu itti yaadameeti? Gariibummaan heddummina ummataa kana keessatti. Lahdaa ya shabaab. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم، أعود وأقول. Gurbaan warra kanaa warri kun gariiba wanti isaan godhe ummata hedduu keessatti isaan bichaa ta'uudhaani malee wahshaa isaan mukuu wayii isaan ittiin jiru. Li'anna Allah jalla wa'alaa yu'nisuhum warra sunnaati warra qaaliidha wanti ummanni itti jiru kun isaanii jiroo miti fahum fi haal wannaasu fi haal. Akka kana namni obsee sabriidhaan gurbaa isaa baadhatee woo jedhe fawahshatuhu yu'nisuhu Allahu jalla wa'alaa. Wahshaatti jiru heddummina namaatiin ilaalameeti gariiba sana jedhamu malee وإن تطع أكثر يضل سبيل الله akka Rabbi jedhe sanatti jalla jalaalu. ولذلك أبو بكر الطرطوشي رحمه الله تعالى yeroo aayaa kana gurbaa hadiisa rasuula rabbii keessatti dhufe kana sallallahu alaihi wasallam yeroo irraa dubbatu gariibummaa wanti itti yaadame ثم يعود غريبا لكثرة أهل الأهواء المضلة والمذاهب المختلفة. Ummanni kallattii sunnaa dhiisannee fedhii lubbuu ofii jaraa tiin jal'atanee kallattii adda addaa deeman ummanni akkas heddummaatuudhaan gariiba ta'anee jedhanee nutti maarani rasuuli rabbii jedha sallallahu alaihi wasallam. والمذاهب المختلفة حتى يبقى أهل الحق غرباء في الناس لقلتهم وخوفهم على أنفسهم. Lakkoofsaan yartuu ta'uu jaraatiin dhiibbaan kara hundaan itti dhufuudhaan mokkoroon karaa adda addaatiin zulmiin adda addaa bagyiin adda addaa isaan irratti deemuudhaan gariiba ta'anee jedhanii rasuula rabbii nutti baaran jedha sallallahu alaihi wasallam. وفي الحديث الذي أخرجه الترمذي عن أنس بن مالك رضي الله عنه وغيره أخرج الترمذي وغيره عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي على الناس زمان الصابر فيهم على دينه كالقابض على الجمر. Mindaa isa guddaa kana nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam itti aansanee dubbatanee ajriin tokkoo jaraa ka ajri khamsiina min as-sahaaba jechuutu odeeffamee dhufeera fi ba'di turuqi al-hadiis. وابن عبد البر رحمه الله تعالى yeroo ma'anaa aayaa hadiisa sii kanarraa yeroo dubbatu hadiisa isa kanarraa yeroo dubbatu رحمه الله تعالى والمعنى في ذلك ما قدمنا ذكره من الإيمان والعمل الصالح في الزمن الفاسد الذي يرفع فيه العلم والدين من أهله ويكثر الفسق والهرج ويذل المؤمن ويعز الفاجر ويعود الدين غريبا كما ويكون القائم فيه بدينه كالقابض على الجمر. Warri sunnaa warri haqa baadhatanii jiran zamanni baduurraa ilmiin ulamaa'onni fuudhamuudhaan ilmiin yaratee fisqiin lafarra danatee fitnaan adda addaa heddummaatee mu'minni irra xiqqoo namaa argame warra biratti lishiddati al-ghurbaa warri baaxilaa heddummaatuudhaan warri wama hunda keessatti wal fakkaatee jiraachuudhaa barbaadu heddummaachuudhaan faajirri ol ka'ee mu'minni gadi buufamee jechuudhaan gaafa gurbaan jabaatee fasaadni lafarra danatee jedhe ciniinnatanee qabatanee wasfii ciniinnachuu kana immoo nabii rabbi yeroo himanu sallallahu alaihi wasallam kalqaabidi ala al-amri akka nama giimii gubu harka ofiirraa ganaa ofiirraa qabu jedhaneetu irraa dubbatan rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam watamassukihim lafan kaanu giimii sana etuma itti gubamanu ibidduma gubu kana akka nama harkaa qabuuti qabannaan jaraadha gadin dhiisanuu yatamassakuuna bidiinihim مع ما يقاسونه وينالونه من الشدة والمشقة balaa guddaa qammasaaramu wajjiniin cinqii guddaatti jiru wajjiniin kanuma wajjiniin qabatanee ciniinanee itti hafanii ajriin isaanii guddaa akkasiiti jedhanii rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam irraa dubbatan alayhi salaatu wassalaam. فعلى الغريب أن يتمسك cinqii barbaade wootti ergamee jedhe woo rakkoon akkamitti ergamee jedhe akka nabiyyiin rabbii dubbatan kana irra guddeessi kan keenya wanti amma nabiyyiin rabbii wassafanii jabeessanii irra dubbatan kuni isa bira hin geenye. Sadarkaa jamrii giimii ribuu. Sadarkaa ibidda gubu giimii gubuu harka ofii irratti ganaa ofii irratti baadhachuu namni qaqqabe hin jiru. Etuu as hin gahin laafuun, etuu as hin gahin obsa dhabuun, etuu as hin qaqqabin kara boqonaatti kara maslahaa duniyaatti goruun xaaliba ilmii irraa wa min addu'aati ila Allah du'aatota irraa hin eegamu. Nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam hadiisa kana keessatti akka jabaannu akka sunnaa irratti koomee gadi jabeeffannu isa kana kan hadiisicha irraa barataa jiru. Ma'ana hadiisaatis ulamaa yeroo irraa dubbatan. Rahimahumullahu ta'ala. القاسم بن سلام رحمه الله تعالى أبو عبيد يقول المتبع للسنة معنى حديثة إفسوداف تمسكني وانت بربادمه sunnaa safiyatan saafiyatan naqiyatan haala siin taateen sunnaa ciniinanee hordofanii jala deemuutu itti barbaadameeti. Warra kanaa kuni kalqaabidi ala aljamr وهو اليوم عندي أفضل من ضرب السيف في سبيل الله عز وجل هذا أكبر الجهاد Inni har'a irra guddaan, inni irra gararraan namoonni hedduu etuu kana taane, etuu shaarrakne, bakka akkasii etuu qaqqabne warri haadha bayna aydiihim mindaa guddaan akkanaa gurguddaan nabiyyi rabbi sallallahu alaihi wasallam hadiisa darbe keessatti irraa dubbatan kun هذا الأجر العظيم بين يديه فأنت الغريب تمسك حتى تنال هذا الأجر العظيم من دا قدا كنا كان النبيين ردبة وسلفنا رضوان الله عليهم. فهذا أبو عبيد يقول وهو اليوم عندي أفضل من ضرب السيف في سبيل الله عز وجل. جهادي إسا قدا جتون كنين قبتني nama biraatis itti waamanii nabiyyoonni gurguddaan ahlul azmi min ar-rusul wanti jedhu godhaa turan irra guddeessi laysa al-jihaad alladhi huwa darbun bis-sayfi fi sabilillah irra hedduu isaanii wa innamaa da'waa namatti gochuu namatti qaqqabsiisuu irratti obsuu irra guddeessi nabiyyoota rabbii alayhim salawaatullahi wa salaamuhu alayhim irra guddeessa wanti jarri itti turan isa kan iqaamatu diinillaahi jalla wa'ala sunnaa qabatanee ciinee irratti jabaatu keessatti iyyuu yeroo mokkoroon jabaatu yeroo cinqiin jabaatu keessatti jabaatanii argamuuni meendaa namaa ol namaa guddisa. Meendaan jaraa kan hadiisa kana keessattii fi darbe keessatti dubbatame gurguddaa akkasiiti. على طالب العلم والداعي أن يصبر وأن يتمسك. Woo hammamuu jabaatee jedhe waan amma hadiisa keessatti nabiyyi rabbii kalqaa bide alal jamri jedhan hin ga'u waan teenna. Homa xiqqoodha wanti nu qaqqabu, homa xiqqoodha wanti nu bira qaqqabu. Xineeffatamuu yoo ta'es, arrabfamuu yoo ta'es, dhiibamuu yoo ta'es. Kun hundumtuu bakka sammuu kan keenya yeewu, boqonnaa nu dhowwu, waan bakka itti kenninu wayii tokko ta'uu hin qabu. Waan ulfaataa wayitiin deemarra waan ta'eef. Bakka deemaarru qabna waan ta'eef wanni akkanaa kun duubatti nu deebisuu hin qabu, nu laaffisuu hin qabu, waa wanti barbaade iyyuu ta'e. فالثبات الثبات والصبر الصبر على الأذى woo wanti barbaade ta'e iyyuu. Amma mokkoroo jabaateera alana laaffifadhuu laata, alana boqodhuu akkama godhu jedhanii mala baafachuu irra ajrii gurguddaa nabiyyiin rabbii dubbatan kana argachuudhaaf wanti nurraa eegamu ittuu jabaachuu. Qara'uu irratti, qaraasisuu irratti, nama barsiisuu irratti. أخرج الإمام مسلم عن معقل بن يسار عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال العبادة في الهرج كهجرة إلي. Yeroo mokkoroo jabaatu, yeroo cinqiin jabaatu, yeroo dubbiin wal makatu keessa namni isa sanaan shaakalama. Waa'ee sana bichaa haasa'uudhaan iyyi hojii biraa dhiisa nama barsiisuu, qara'uu, qaraasisuu, ibaadaa gochuurra. Yeroo kana keessatti nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam akka ibaadaan dagatamee laafuun akka hin dhifneef nabiyyiin maal nu dhaaman sallallahu alaihi wasallam maalirratti nu kaasan? أن نزيد في العبادة وأن نشتغل بالعبادة عما ينشغل به الناس. Rakkoo argame jennaan namni irraa haasa'uu daneessuu fi eega kun ta'e egaa khalaas alana garaa muradhee. Biraa deebi'uun qaba jedhanii akkasitti laafuutu hin taane, ittuu amma silaarraa dabalatu, dabalaa buluu, amma silaarra iqdaam, amma silaarra ibaadaas jabeessuu, diiniidhaanis jabaachuu. Inni akkanaa kun sawaabni isaadha ka hijratin ilayya sallallahu alayhi wasallam. يقول الحافظ النووي رحمه الله في شرح هذا الحديث: المراد بالهرج هنا الفتنة واختلاط أمور الناس، وسبب كثرة فضل العبادة فيه أن الناس يغفلون عنها ويشتغلون عنها. Rakkoon argameera jedhee namni rakkootti sanarraa haasa'uu, isii keessummeessuu malee adaan hin hafa namatti qara'uun nama harkatti hafa. Haalli namni mu'minaa, addaa'ii, axaalib, assalafi, wanti inni ta'uu qabu amma mokkoroo wayii argameen isiin bichaatti gurra qabuu fi maalitti baanaadhaa fi rakkoo adda addaa jala ka'ee ibaadaa irraanfatuun, ilmii irraanfatuun, qara'uu irraanfatuun isarraa hin malu. Ittuu amma silaarra jabaachuu, da'awaa gochuuttis woo mokkoroon barbaade ta'e, wanti barbaade woo namarra gahe. هذا الذي يرشد إليه النبي صلى الله عليه وسلم. وأخرج ابن بطة رحمه الله تعالى بإسناد سعيد بن جبير في تفسير قوله تعالى: وعمل صالحا ثم اهتدى jechuun آية كان wanti itti barbaadame jedha سعيد بن جبير رحمه الله تعالى، أحد كبار التابعين: لزم السنة، sunnaa ciniinanee wanti barbaade yoo ta'e etuu duubatti hin deebi'in, jabaatanii itti fufuudha, cimuudha, ciniinnatanii qabachuudha. وهذا هو الذي جاء في حديث العرباض بن سارية، قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: rakkoon ta'uuf deema، khilaafni adda addaa argamuuf deema. من يعش منكم من بعدي، فيه هذا الحديث الذي أخرجه أصحاب السنن، قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم: فإنه من يعش بعدي فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، فتمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ jedhanii nabiyyi Rabbi sallallahu alaihi wasallam akka hin laafne nu hubachiisuudhaaf, akka hin dadhabne, woo laalaan akkam jabaate qiniinadhaa jechuudhaaf, rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam ajaja isaanii keessatti akka ilkaanii keessaayyuu ilkaan jara jajjabaadhaan, ilkaan fuulduraatiin woo ta'e irraa cuffannaa ta'a, cufattee biraa galu. Akka cufattee biraa galuun taaneef ilkaan warra jajjabaadhaan akka qabatamutti kanaaf ajajane jedha rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam. هكذا يقول شراح الحديث، منهم المناوي وغيره رحمهم الله تعالى. Namni nawaajidaan gaafa ciniinee qabee jedhe akkuma jiru woo buqqifamtee duuka deemu ta'e malee haala laafaadhaan nama harka fudhachuu hin danda'u namni. Sunnaa qoma keessan keessa jiru kan ilkaaniin qabatanii jirtan kan woo laalaan hammam jabaatellee ciniinnadhaa qabaa. Mokkoroon jabaateera, khilaafni dalateera. Yeroo khilaafni dalate keessa rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan inni ta'uu qabu yeroo himan sallallahu alaihi wasallam: huwa at-tamassuk wal-'addu 'ala as-sunnati bin-nawaajid. Sunnaa jabaataneetu akka magaalaan jabaate illee harki isaan nama harkatti qabaan nama harkaa fuuchuudhaaf etuu jabaate illee amma ilkaan kan kee afaan kan kee karaa hojii harkisee si fuudhee bahutti laasaa hundum danda'iiti ciniinii qabiidha rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam wanti isaan nutti himan hadiisa kana keessatti. Al-Imaam Baaqii rahimahullahu ta'ala jami'a hadiisichaa irraa: فهذا حديث من الأحاديث الهامة التي تحوم المسلمين السنة وسنة الدين الأربعة ومن سار بسيرهم ومن سار سيرتهم. حديث jabaa yeroo gurbaan namatti jabaate namni ittiin of yaadachiisuu qabu, yeroo khilaafni heddummaatu, yeroo cinqin adda addaa argamu kan namni itti deebi'ee irraa baratee akka inni jedhe sanatti irshaada sana deemuu qabu. Hadiisni jabaan jiru hadiisa isa kana jedha rahimahullahu ta'ala. ومعروف أن الإمام الزهري رحمه الله تعالى يقام بسنة النجاة، وابن عون رحمه الله تعالى يقول: رحم الله رجلا لزم هذا الأمر، إنية سنة ورضي به وإن استثقله واستبطأه. Etumatti ulfaateellee ulfeenyumaa wajjiniin, cinqiidhumaa wajjiniin, rakkoodhumaa wajjiniin nama ciniinnatee sunnaa qabatee jedhe Rabbi rahmata isaaf haa godhu jedhee du'aa'ii nama isaa godhu ture Ibnu Awn rahimahullahu ta'ala, Abdullah ibn Awn al-Basri, ahadu a'immati al-Islam rahimahullahu ta'ala. Ikhwaani, wasiyyatii ilaa nafsii wa ilaykum aydaa, yeroo rakkoon jabaatu kana keessatti, yeroo gurbaan istihkaama ta'e bareechee lafa qabu kana keessatti, wanti nurraa eegamu akkuma nabiyyiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam nuu dhaamane, itti nu kakaasanii, sawaaba isaa nutti dubbatanii, sawaaba gosa adda addaatiin, في ذاك الحديث فطوبى للغرباء، وفي الحديث الآخر كأجر 50 كان، وكذلك في الآية إلا قليلا ممن أنجينا منهم فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض jedhee aayaa Rabbi dubbate keessattis wanti nuti irraa barachuu qabnu, namni yeroo rakkoon itti ta'ee jedhe itti argamee jedhe gadi jabaachuu, ciniinnatee qabuu, hattaa yanaala haadha al-ajra al-aziim, ajrii gurguddaa nabiyyi Rabbi nutti himan kana argatuudhaaf, ofii isaatiifis milkaahuudhaaf, kabaja argatuudhaaf, ittuu amma silaarra ciniinnannee qabannee, amma silaarra jabaannee, yeroo fitnaan jabaatu keessatti sawaabni isaadhaa guddaadha jechuu nabiyyiin Rabbii nutti himan hadiisa Maaqil keessatti radiyallahu an. Yeroo sana keessa ittuu ibaadaadhaan cimuu qabna, qara'uudhaan, qaraasisuudhaan, ilmii nasharuudhaan, da'awaa gochuudhaan isa jedhutu dhaamsaa ifillee dhaamaa isiniifis dhaamu. Fasbiruu watamassakuu wathbutuu, alaa yaa cibaadallahi ithbutuu, alaa yaa cibaadallahi ithbutuu. Wanti barbaade yoo mokkoroon barbaade ta'e sanaan shaagalamtanee hin laaffatinaa. Waan adda addaa, waswasaa adda addaa, yaada adda addaa nama dadhabsiisu kallattii adda addaatiin namatti dhufus akkasii sanan keessummeessinaa. Wanti isin sunnaa taasifattanee, qudwaa keessan taasifattanee deemuu qabdan as-saalixuun, addu'aatu ila Allah, du'aatota warra kana dura dadarban gurguddoota, kal imaami Ahmad rahimahullahu ta'ala. Rakkoon meeqa ta'ee lam yad'uf rahimahullahu ta'ala، ولم يستسلم رحمه الله تعالى، ولم يتنازل تحت دعوى المصالح وذرائع أخرى. Waan adda addaatiin fakkeessee laafee jechuu karaa kana الله تعالى، وكذلك غيره، إخوانه من بعده رضي الله عنهم ورحمهم أجمعين. فليكن السلفيون في كل مكان. Rakkoon barbaade yoo ta'e, wanti barbaade kamuu yoo itti argame, akka kanatti deemuutu nurraa eegamaa isa jedhutu dhaamsa kiyyaa. Isinitti dheeressuu kiyyaa fi dhiifama isinichaa asuma irratti isinirraa gabaabsa. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.